Akkam godhuu deemta? Kana irraa baasuu deemta? Bittee lakki fuudheen jaartii godhachuu deema. Jaartiin naa gurguri. Gatii haadhaatii fi gatii ilmoo adda addaaniin kafalee bitadha. Haadha manaa ta bitatanii jaartii godhatan har'aan Obboleessa qaaniidha. Badiidha waan akkana jechuun. Qaaniidha. Badiidha kaan. Isiin lamaami. Eeha. Lachuu adda addaanis gurgura ilmoo fi haadhaas. Ee ilmoo gatii ilmootiin kafala gatii haadhaatiin kafala. Kale irra kophaa kee ani dukkaana dhalaa irraa gurguraniin qaba moo hogguu duuba akkana naan jettu saahibummaan naati itti ol beeknu tana. Jechuu kiyya silaa nama fidadhee dhufa namarratti waan akkanaa siin hin jiru jeetiin naa fedhe. Nama irratti mi anuma qofaanuu nama naa gurguri kamin naan jettu. Allaattiin qophoytu malee hin baratu jettiin Solomoon. Mana kiyya dhufuu maal qophooyta? Ati siin galle ammoo waan na galchaa jira an gaa qophaa'u malee akkaan mana kee hin dhufnes waan na godhaa jira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota fi hordoftoota Asaantii Hood har'a eessatti argamte jechuu keessan oolu mana har'a mana baartiin argama. Kan fagoo kan dhiyoo kan biyya keessaa kan biyya alaa har'a gaa maal qabatanii dhiyaatte jechuu keessan oolu har'a mana baartiin argama. Manni baar maaliin godhuu deema? Aboo baar gaa guyyuu ati gaa hedduu takka jaalala namaa qabda rabbiin jaalala namaa sii kanne. Baga rabbiin jaalala namaa sii kanne ammallee siif itti haa dabalu siin jecha. Akkasumatti gaa boo har'a micoo akka iimaanii mana isaa jira. Akkasittiin isaan piraankii godhe jee. Mee piraankiin tiisuun ni milkooytu moo milkooytu asumaaniin laala baar har'a gaa wani inni dhufeef iimaan naa kannii naa kannii qofa osoo hin ta'in naa gurguriin jedhan. Eegaa suma qofaatu fuudhaa miti anis ni fuudha iimaan naa kannii miti naa gurguriin jedhan. Mee achirra dhaabbatee waan inni jiru walumaan daawwanna hanga dhuma sagantaa keenyatti nu faana of turaan afeerraa keenya. Kaameeraa dhoofadheen taa'u jira. Abubaa rafasiraan dalaga. Mucaa baar asuma qofaa fuudhaa oolama. Arraanis boombiin itti dhoosa. Laakiin ni tura moo akkamitti dhoo? Yaa baar har'a waan aarii ta'eef waa si aariifu wallaallamee. Ee mana isaa dhufee mana sadaffaa dhuftee dhufe seere mee waan naan jedhu kaa seere kabajaan mana kiyya dhufteeti kabajaan deem naan jedha moo seere isa waan akkanaa baariitu dhalaa gurguruuf ture dhageessee naan jedha moo waan naan jedhu mee walumaana kaa daawwanna ee mee hanga inni dhufu haa xiqqisho ni turaa seera kaameraa dhufadhee seene seene isaa kafatee dubbachuu sun arkee dhagee seene seeneeti. Aboo gaa saayama kiyya wani si dhufeef waan gaa waan bareedaadha galee nafuu siin jaan nafuu sii bira dabreetiin naa gurguriin jaan maallaan gafeessu sun annaa waan ni dhufa nuti kabajaan dhuftetti kabajaan narraa gafee naan jaamoo ha akuu onnee na dhawate gurbaan hin beekne qaba. Diinee biyya Ana walla habibi jirta jira jira maal yoo galata rabbi maal seemutti jira maal bara tooftaate jimaan nu fide yengus suuqa jimaatti yengus Adees. egaa qamaata Adoo adoo. Asitti nama. qamaata jimaan nuti dee dhugaa gumate Taai qama finde taai. Taai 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 taai. Taai mee haarra waan fardi finde fede. Gaarra jaatii jimaa awwadaayii fidee dhufe Haa wadaa miti haa umar fuullee kana guddaa ofii tiitiif gattaa minaa jimaa siin. siif du'in jeer yoo qamaate Naannoo fida. Naannoo fida. walla jendan fida Naannoo fidan siin jahaata. ni qaamna hojii teessee qamaata kaa Wallaahi waan anneeti adeeroo gattaa hamaa nama. bara jimaan nuti dhaabin jee Anaan nu fidaa jimaa. Anaan nu fida odees. Nagaa Maal jirta? galata rabbi Nu jirta. Amma mucaa ol godhu hamaa nama. Ol godhu haa. Namni qaama wayii ciisaa himatee maal taate hoo? Eh? tokko wajji Odees. tokko wajji eegal Awwa maashaallah mucaa. waan godhatan nu fidanii Maashaallah maashaallah. maal Maashaallah tanaan haajaan sirraa qabu. Du'aa isii godhu maal? Allahumma amin Eh hawai. amin Rabbiin gidee jaalama nama kannes. Nama rabbiin ol fuudhe bara ilmi namaas ol fuudha. ee wallahi jiitan Kanaafuu akka asii ol fuudhetti nutis ol nu haa ol fuudhenne. si haa fuudhu boo geetaan isaa ol nama fuudha Eh kanaafuu odees nagee wallahi maal jirti? galata rabbi Aboo mucaa aboo jaalala namaa sana mucaa. Eessaaf jira laakiin rabu rabbumaa sana nami. Otis maal jirtu? Deebii rabbi haa kan. Badde. Maal jira laa? Anaafis fagoo ranaa kan nu bar. Fagoo ranaa kan nu. Seeree? Egaa alla jaanii ol jaanii isa. Kanaafuu baatiin kun saahiba kiyya. Nama yeroo dheeraa wal beeynu. Kanaafuu gaa namni kun beek gaa yeroo yeruma haajaa qofa na dhufte naan jee gaa. Dubaabin man dhuftu waan arge. Jechuu kiyya iddoo sana haasiraan ture beekta. Haannoo yeroo na bachiise. Niin beekaami. Oduun biyya tanaatis. Namuu karaa nu argaa. Qophaa'utti jira barga. Maali? Bara dhufa. Deemu danda'a. Deemu danda'a. Si bira dhufuuf. Anuma bira dhufu qophaa'u jirta. Haawee. Na bira dhufuun obboleessa kiyya qophii keessa. Ganamuu manni sii bana. Samii miti. Qophaa'an malee kiyya nama bira dhufootis. Allaattiin qophoitu malee barattu ittiin Oromoon. Mana kiyya dhufuun maal qophooyta? Ati siin galle ammoo waan na galchaa jira. Ani gaa qophaa'u malee akkaan mana kiyya dhufnes waan na godhaa jira. Maal si godhe mana kiyya waan qophooytu malee? Maal naaf iddee dhufte? Jaalallaan siif dawaatis. Galatoon. Ganamuu naaf iddii kanuma qofa. Ganamu jaalala. Mucaatiin kun nama jaalala fedhu akka Ganamuu kanuma naaf iddii qofa. Siif fidoo. Sumaa bar jaalalti. Haa waan maame. Anis lama ta'een dhufa. Anaa fi jaalalatichi. Diinee fi jaalalaa siif. Kalaas kalaas tokko. Zingee balee hoota. Weebaltee mee booda garan galin gaa. Maal irratti? Jaalala qeebalettee haa booda garan galin. Haasoo tokko na dubbayyiisa moo? Afaan Oromoo waan nama turjumaan yaamanna. Turjumaan yaamachuu maqaa. Amma fakkeenyaati mana kiyya dhufu maal qophii si feesisa? Takka qophaa'uutti hin jira. Kana keessatti irfadhaa waatii kun naa taate wayi. Qophaa'uutti hin jira. Qophaa'uun mana kiyya dhufu maal qophooyta? Ilaal maal jettee Oromoon beektaa? Allaattiin qophooytu malee hin barartu jettee isa. Eeyu tamaam ana obboleessa keeti saahiba keeti na bira dhufu maal qophooyta? Ana mas biraan dhufuu fadha. Maaliin qophaa'a mana kee dhufu? Yoo ana bira jiraatan qophooytee dhufta waan ana bira jiraatan kan dhufta jummaa kee birattee dhufta. Waan na bira jiraatanii? Waan akkamiitiin si bira qophaa'ee dhufa? Waan akkasii. Yaa mala karaa fagoon deemu. Amma dura ogguun si bira dhufu maaltu jira gaafa qophii maaliif hin dhufa kanutti hin dhufu? Baara dhaggeeffadhu gaa. Harka irraa ceeku ijarraa walii beeku itti Oromoon. Qophaa'ee hin dhufe gileen siin jee. Ijarraa walii beeku noo. Ijarraa walii beeku. Hin galu. Waan ijarraa beekan ijarraan beeku. Waan dubbatame qofaan beeku. Kanaafuu gaa harroonni si dhufeef naam haasilaa waan akkanaa kana beektaa nama fidataniiti marii dhufan beektaa. Ammoo baar saahiba kiyyaa obboleessa kiyyaa inni haa nama na jaaru malee nama na waan biraa naan joomiti jedheen gaa. Sumaan mari'achuuf amma hoo yoo ati amma naa hayyamte jedhee asumarraan takka jee jedhee lammata gaa nama hojii dhufe jeeti. Waan akka maali kan? Annaaf isitti namaa hin feesisu maali? Akka an bartanaan barbaadaa jiraanu. Ammoo gaa heeraatu jira. Ati illee yoo jette yoo jechuufatte. Waan dhimma kiyya laalchisu yoo deemu waan na laalchisu yoo deemu. Eessa laalchise? Waan na laalchisu nama tokko sitti siin barbaada. Naaf laala ani yoo ati jette illee haa heeraan nuun kan inni beektaa. Tamam dhimmichaa beeku gaa dhimmaan hin beekin. Dhimmichi ammallee haa xiqqoo beektaa waan hafee jira. Maal ta'a? Saniin ni guuta. Maal? Geettiin fide moon waan hafe haa waan biraa ati wanni nuti jechaana ammoo waan kaan geettiin fide. Kanaafuu ni qeebaltu moo qeebalte baar? Waan akkam gahaa fide diinee guyyaa irra fide. Haasoo qabna haasoo jirte diinee guyyaa. Haasoo kanumaan haa baar. Maal gahaa fide mee maali wanni fide? Jechuun yoonni jechuu barbaadu. Maal ni beektaa? Gaa akkuma dura na qeebaltetti seera ilaa hanga xumuratti na qeebalta. Si qeebaluu naati durirraa saahiba. Dur bara dheeraa wajjin. Baar. Guyyaa keessa irra si qeebala. Dhaggeeffadhu. Tasaayummaanis kophaadha. Ta nama qeebaluus kophaadha. Maal si qeebaltu ban? Ati moo namummaa fi na qeebalta. Alaa tola iyyee. Arraan si ta'e qabala nama namummaa kee duraan. Jechuu kiyya namaan sirraa barbaadu dhufe. Bira murtoo waa kanaa si. Namaan irraa barbaadu. Akkas. Nama gootumoo nama akka. Siin fuusisaa? Aboo kun ammaa agarta kaaboo. Ayyee. Maan dubbatin taraa duraa sanii maan. Ati maa usta ati maa illee duraaru jirta. Jechuu kiyya haa ati kunis laanuu gaa nama waa beeku seera. Akka haa gideen cinaatii deema haa gowwaa dheetti haa qila fuula deebisee jettee Oromoon. Namuma seeqannuuf danuu kana na rakkitee haasoo duudaa kana natti haasoo itti duuba. Eeha. Eenyu seeqanna jira? Eenyu seeqanna? Micoo imaan. Si bira jirti. Si turraa baadhaan. Abbaan si illee ni jira. Akka obboleessa tokkootti na bira jirti. Si bira jirti. Waan nam tokko osoo hin ta'in. Nam lamaan misin? Nam lama kam nam takka? Nam lama. Maal? Isiin nam lama. Eeqa. Imaanii qabdi. Jechuu kiyya. Maa ilmoo isii warra rijaabte? Eeqa. Hayyee. Jechuu kiyya. Naam akkami silaa Akkam? Kanaaf. Alaatu yoo fura feete kaayoo isiin hangama kiyya rakkoo hin qabu. Garuu imaan ilmoo daa'ima qabdi. Yeroo dhiyoo jaarsaan addaa deemanii jaarsi birallee hin jiru. Silaa biyya tana gaan beekne dhalaan kaan asiin kuteetuma asiin heerumti suni murteessiiti malee ani murteessuu hin danda'u. Naafsii wajjaasoo inni baara. Siisii yoo ni galtan. Naafsii wajjaasoo inni baariif wajjin dhuftee haasoo qabdaa naan jette akkasittiin keessa bira dhufe. Naa kan osoo hin taane jedhe sirraan bitadha. Akkam? Akka namaa akka maal akkamii? Maa re'eedha? Re'ee maal baa obboleessa? Sirraan bitadha. Akkami meeqan irraa bitata? Meeqatti? Maal giyaasee kana? Jechuun gahaa akkam? Maa kalee irraa baasuu deemta? Maaliif? Kalee miti. Isiin tun namni beektaa? Mucoon tunis xiqqoodha. Kanaafuu ati waan akkana gadi dhiistu natti hin fakkaattu. Haqa kee giyaasee kana. Diinee guyyaa maal natti haasoo jirta? Ati diinuma duraaniiti moo kabiraati? Baar saahiba kiyyeetiin kophaa keessa dhufeen baran. Duuba kophaa kee ani dukkaana dhalaa irraa gurguraniin qaba moo hogguu duuba akkana naan jettu? Saahibummaan naatitti ol beeknu tana. Jechuun silaa nama fidadhee dhufa namarratti waan akkanaa siin hin jiru jeetiin naa fedhe. Namarratti anuma qofaanuu nama naa gurguri kamiin naan jetta namaan gurguraan. Duuba bilisa qaanii badiidha waan akkana jechuun. Qaaniidha. Badiidha kaan. Isiin lamaami. Eeha. Lachuu daddanii si gurguraa ilmoo fi haadhaas. Ilmoo gatii ilmoo ni kafala gatii haadhaa ni kafala. Kalee irraa baasuu deemta. Maaliif? Fuudhee isin haadha manaa godhachuu deema. Akkana usaa. Namichi kan jedha geesse gaaf tokko naannoo teenya sanitti. Humaa naa nafne ni ture beekta. Humaa naa nafne nyaadhee gahee naa awwaalaadhaa jedhe. Naamaaf maksiin hin jenne. Ifuma isaatii naa awwaalaa jedhe. Si awwaallaa ani wanni niin arku amma booda naa nafne duniyaa kanarratti hunda arkeen jira naa awwaalaa jedhe. Akkasi fuudhanii deemanii wasaasaarra kaanii. Har'a nama fi duniyaan naa geesse naa awwaalaa jeen deemu jirra jecha. Kan akkasitti humaa nafne sondobeessa namaa jira hayyuu namaa. Akkasitti do'aa isarra waliin deeman tanarraa dura bahee lukkuu bororee caphee lukkuu boollaa baasuu jirra. Cabaasii hidhuuf deemna jechuu dura. Sireerraa ni dhagaa mire duraanumaa naa nafne jira. Aboo dhaabbadhaa jeen. Wanni niin dhaga'u kunoo tunuu har'aan dhagee lukkuu barartee cabtu. Borortee cabtu. Lukkuun gaa goblaan barartii mire lukkuu borortee cabtu har'aan dhagee. Lakki wanni nan jee kijiba na buusaadha annan awwaalinaa jee akkasii akkam godhuu deemta kana irraa baasuu deemta bittee lakki fuudheen jaartii godhachuu deema. Jaartiin naa gurguri gatii haadhaatii fi gatii ilmoo adda addaaniin kafalee bitadha. Haadha manaata bitatanii jaartii godhatan har'aan dhage. Namaanis dhaqanii kanaa gurguri jaan har'aan dhage. Baarirraa na bitadhu jettee si ergite isin. Laa isin sen wal naaf naafsi. Waa'ee gatii irra walii galtanii gurguraa beekan. Naaf irra walii gala haasan maal sin eeg. Hantuuba namaan gurguraa. Isiinuu yoo kas jaalattee jiraatu taate deem kabajaan baarii dhaqi siin jette ati gurguree ati haasoo itumaan. Baar Sufyaan amma kun qaanii qaba. Qaanii qaba. Badii qaba kun. Diinee guyyaa nama bitatu takkaa misa dhageessite kajaartummaa nama bitatu. Haa irraa naa jalqabu kanaa naa gurgura haa baar maal taatetti. Meeqatti si gurgura? Hanga feete lafadhu gatii haadhaatis gatii ilmootis. Ati ijoollee kana jaartii fi ilmoo fi haadha akkam godhuu deemta? Kalee irraa baasuu deemta moo naa gurguri godhu? Ilmoo hin guddisadha. Jaartis hojii nin bula. Nin bulfadha. Akka haadha mana kiyyaatti. Moo booda baarii naa gurgureetee kalee irraa baasuu deemta? San guyyuma guyyaa san gahee eeggadhuun ka'a. Akkasi. Manguddummaa nama biraan fedhu ta gurguraan dhageenye yoo fuudha feete yoo isiin baarii dhaqi siin jette siifiin kanna manguddummaa jaartii ta'e qofa fidadhu qofa. Jaartii. Tana jaartii. Kalaa fidadhu qofa haadha manaa ni qabdaan. Haadha manaa hin qabu ani. Hin qabu. Hin qabu. Ni qabda. Baariif kabaja kaa maali yoo? Maal ni qabda haadha manaa ni qabda. Isaan fida haadha manaa? Hin qabu jettee himaanidha. Hin qabu hin jeene. Hin qabu hin jeene. Hin qabu hin jeene. Konooy. Hin qabu hin jeene. Haadha manaa ta'e manguddummaa nafiti. Bahar diineedhaaf kanni imaanee hootte maallaqa ati gurguraa kan barbaaddu nanaa seeqan. Barammacha keessa cunkutiniiti. Mooduu biraa seeniti. Awwanni sun dhufeef imaanee naa gurguridha. Haadhaaf ilmoo naa gurgurudha. Hojiin si haa gurgurtu kai. Maal jinni maali? Maal haasoo itarra? Maali naasawa bar waan jiru siyaasa jira maaloo? Aboon nama duruu nama gurguree dhageesse dinee hojjaa. Maaliif? Dirqiin harka laakaan hanqaan siin kabajaa. Narraa naa jalqabu jechuun maal maal taate? Narraa naa Nama jalqabu. gurguruun sirraa natti haa jalqabu. Narraa jalqabee abbaan fedhaa bitu kamaa. Narraa? Kana dhuydee dhuftee dinee hojjaa. Ajaa'ib nama ta'es. Ni jijjiiramte nama bara. Baar Soofiyaan. Amma gaamataan dhukkubsan eegde. Jimaa nuuf deetin. Seelee. Naa gurgurte. Jimaa umur kullee nuuf deetin. Naa gurgurte. Akka ajaa'ibatti teenyee hojii qamaane. Naa Seelee. gurgurte. If keessaa baatee. Naa Seelee. gurgurte. Yaa. Booddeen isaa maali? Manni kee jal'aaba. Jal'aaba. Hin jenne. Hin jenne. Sinin jeemanii manni kee jal'aaba sinin jenne. Kai bakka irraa bitatan yoo kabiraa beekte bitadhu. Kabajni kiyyaa fi kee bakkatti haa jiraatu waa'ee bitii fi gurguraan nuunaa fi siituu wanni haasoo inni Kabajaa teenye maaltu balleessa baar? Diinee guyyaa nama naa gurguri kamiin naan jetta obboleessa kiyya rabbii ji. Amma gattaa kaasee deemta. Maali? Na utaa. Mucoo naa gurgurii kamiin sitti nu taalu amma mana kiyyatti siin kabajaa Utaa hojjaa isaa. naa fi siituu kabajaa jira walii utaaluun naa fi siituu hin jirtu garuu naa Amma naan gurguri gurgurtu? naa gurguri. Naan gurgurtu? Oo ibliisi haa gurguru kai maal haasoo gurguran. Ni maraatte yoo Baar Soofiyaan maali? Asi deemta. ni maraatte qo'atu moo fayya qabda. Fayyaa qaba. Laa asi waan dhaggeeffadhu siimu dhaggeeffadhu. An jaartiin qabu hin jennu. Eenyuun? Imaaniin. Imaan himaa jaartiin qabatte imaan asirti ammaan itti hima. Maatti himta baar naa gurguru si jira maal onni xaxxasuu wal maal Kalaa miti yoo kalee gurguruu deemta. kaleen gurguru. Us hin qabuu jaartuma sanuu maayet. Bagi. Imaan an jaartiin qaba ilmoon qaba. Nanni jaalatta amaan jennee. Maal? Isiinuu ilmoo qabdi. Isii dandeetiin seelee isii dandeetiin bakka akka ajaa'iba jiraachisuuf deema malee. Ati sababni ilmoo ta'eetiif jaartii ta'e dho'isiteef sababni jaartii dho'isituuf maal? Aboo. Eegaa sababni jaartii dho'isituuf maal? Ati mana. Si heerumti mirga si heerumuu baatti dantaa si kabiraa fuuta. Naa gurgurtu maa gurgurtu. Naa gurgurta Naa gurgurta maa gurgurtu. Ibliis yaa gurguru. Booba. Bar. Awwataa maal? Maal? Aboo bara inni qamaanaa jimaa deemsi Anaan nuti jimaa anaan jijjiiramte. nuti anaan nuti Maaliif? anaan nuti jimaa. Waa'ee galata jimaa allayyaa keessa maal? Bar. Kabaja waliin qabnu balleessite wallaa diinee irra. Akkam? Frank na godhu jirta amma diinee biyya. Frank na Akka godhu. ajaa'ibaatti irraa dalagee daawwattootaaf hordoftoota kiyya baar namallee gurguru jaalala namaa qaba waan ta'eef mee egaa dhiifama wajji. Usmee ajaa'iba. Har'a nan najjaate. Naa quudhi gaaficha eh. An Frank namni nan najja'u eega dhiise turee jira Naa quudhi beekta. isin jeegaa yeroo. Sirraa hafeen jira. Narkattee dhugaa. Eh? Narkattee jirta. Kanaafuu imaana isin jabeessi. Akkaan itti yaadin inni irraa argatte eega. Imaana isin jabeessi. Atis nu jiraadhu. Tama maallaqa fitimma. Maala maali? Kan itti imaana si imaana michoo siru. Imaane! Si gurguruuf hin deema laaf. Booda booda. Ay maala. Hin qabu hin baatu baasee jamaanii. Niin baannaan ibidda kiyyaan sii gadi kutu. Balaataa akkanaa dhaabe. Kalaas fidi maallaqa. Kanaaf dhiifama naa quudhi amma. Waan itti si gurguru fidi. Eeganaa gurguru jettee gatii maqaa dhooyte maallaqa dhagee akkamii asii deemtu. Sittiin saba. Daawwattoota dhagaa maallaqa irraa hin fudhame ijoos fudhatee deemaan ilmoo wajjin. Lachootu Sittiin saba. Laa. Ilmoos ni fudhata. Miciyyoos ni fudhata. Niin guddisa lamaanuu. Kala maallaqa fidi kaa. Maala maali? Kagu fidi. La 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 la. Hin qabu maallaqa ta'e. Amma gaa daawwattootaaf amma akkaan piraankiin tiinaamii kootitti tiime. Maallaqa duuba bilaa hin dhabeemu. Bilaa maallaqa guyyaan ifiin inshaallah deebu. Marra lammataa giseen deemuun. Ansi laayimaan irra irraa bitatte kabiraatiin deemee karaarra barbaadaa oolaame. An dallaalaa miti jettee barreeffattee maal maal taate? Waan ajaa'ibaa na dhufee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hordoftootaa fi kabajamtoota Asaantii Huud. Asaantii Huud jechuun diinee yuuyyaati. Maarreen qabu maal hin qabu ta'e inni jiru maqaanuu ni beektanii akkasii har'aa mana kiyyatti argamee piraankii akkaanan itti yaadinitti narraa harkatee narraa milkaa'ee jira. Diinee yuuyyaa qofaan narraa milkaa'e piraankitti baatii 3 moo 4 baar piraankii ta'uu didee jira. Garuu piraankii inni har'a na godhe hin dubbadhu akkaan itti deebisu anuun hin beeka. Saniifuu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Wabarakaatuh.